Oromoo durbaati waan kana caala siin jedhu hin jiru. Luf har'a shufti namni akkatti na jaalatu. Haati seenallee na jaalata. Haadha Usmaan immoo inni maqaan isii haadha eenyu jira? Haadha Obsana, haadha Obsinaan. Ummu Haati Obsinaa. Obsinaan na jaalatti. Oromoon na jaalata. Haliima modereetara tiyya taate. Haadha Obsinaa, Haadha haadha Obsinaan na dhiiraa, jaalatti. haadha dhiiraa. Hordoftoota 100,000 horadhe. Haliimaan modereetara tiyya. Koomantaataroonni kiyya. Haadha Dhaabadhee isin dhiiraati. isin galateeffadha qoy. Dhaabadhee galateeffadha qoy. Hordoftoota kiyya, jaalatamtoota kiyya, bareeddootota kiyya, Faaxumaan teessan hedduu isin jaalatti, hedduu isin kabajji, bagana jaalattan. Kottaa. እስቲ ልድገምላችሁ። ኮት ኮት Maal isin hin taane sila loora fiksii malee isin galchu jecha. Maal jechuudha maal ittiin tana እና isin jaalatti ishee isin teessee በጣም ነው የምወዳችሁ guys. ደግሞ isin boonsa na dhageeffadha. Ji'a dhuftu waan bareedaan as isin bahuudha. Taa'e gaha lubbuu. Isin jaaladha ishee baga isin qabaadhe. Duraan hiriyoota gantuu, hattuu, mortuu, sharranyaa, fanyaa qaba ture. Guys, istira kiyyan beektan, gubaa kiyyan beektan, gubaa hiriyaa na gootee na godhaa baate. Bara baraan, bara baraan fayyaalummaa kiyya yookiin gowwummaa kiyya kan argatanii bara baraan natti taphataa bayanii. Kanaaf baga hordoftoota kan hunda qabaadhe, baga isin qabaadhe, baga uummata kana na jaalatu qabaadhe. Anillee hedduu takka isin jaaladha, isin kabajaa, isin boonsaa. Wayin as bawwedaa. እና waan isin barbaaddanii waan isin jaalattanii gara keessanitti gadi ba'uudha. Akka gizee waan isin barbaaddan yookiin waan isinirraa eedan tokko gizee gadi isinitti ba'e akka isinatti boontan akka na jajjabeessitan abdii qabaa. Jechuu guys. Aruuza inshaallah inshaallah aruuza inshaallah waan bicha waan bareeda wayiin irraa eega. Ji'a kana booda July Julyin guyyaa kiyya guyyaa kiyya waan ta'eef waan addisiidhaan isinitti as bahee isin agarsiisa. Na simattani guys. Eenaan jedhaan naaf barataa ta'ina naaf barataa ta'uu baattanii har'a akkatti nagaan koottu bareedaa kiyyatti maal jalaa baatere birtaatii kiyyaaraati. Yaaxanta goonnee na eenaan jedhaa jirtan galatooma guys. Galatooma. Diina meeqa qaba gisee isin akkana ee jettan? Diina meeqa qaba guys? Laa ilaaha illallah. Bakka deebi'ee bara. Argite diina meeqa qaba? Maa akkanatti cululuutee na eeyde. Durumaayyuu cululuuxudha. Guys. Guyyaa tokko jechuun guyyaa tokko garana katamaa kana hunda keessa zooree zooree suuqii ababaa dhabee jechuun hawwii kararratti argee ababaan eessatti gurgurama jedheen gaafadha. Akkasii Kaza isillee haas mana keekiti mana keekititti na ergite ababaa biti jettee mana keekiti. Maaree ulataa qabdi. Ulatamaan Waa qabdu push godhin ka akkas taana. Faallaa na ergite malee mana mana ababaa jettee mana keekii na ergite. Annaa keekillee maa fiddeen ofiirra. Daa'ima raffisaa ta'inna. Gurguddoodhaa ijoolleen daa'ima miti. Ala oolanii galani. Ala oolanii galan. Innaa gaa'es hedduu tokko gammadee jira. Baga isin qabaadhe. Bakka isin jaalladha. An jecha isin hin qabu naa jiraadha. Gaafa isin barbaadellee akka na bira dhaabattan na bira dhaabattan jedha. Gammachuu keenya takka kaafaltan barbaada. Gisee isin ee akkasii faxxuu isheetii yaa giseettan gubataa meeqatu as jala jira ka ani isin ani ka ani argaa jiru ka isin hin beekne. Eenyu akka ta'e ani ka beekaa jiru ka isin hin beekne quba hin qabdan isin jaalaluma keessan akka naa ibsaa jirtan. Wallaahi laazima alfanur. Namni wayii as jala jira. Gubatee gubatee gubatee. Unkaan ani ummata dura taa'ee ummanni akkanatti jaalala naa ibsuu miti. Ummanni akkatti na taqabbaluu miti. Gisee namni wayii wayinii zaarii amroo bishalaan asirraa bareedoo naan jedha. Nama wayiitu aara. Deemiti uffati kun jijjiiradhu nama naan jedhutu jira jala. Wallaahi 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 laazim ajandaa ofiisaa simi. Ammallee sanuu saalfattu. Bareedduu ta'e. Dhiisi ati akkanumatti babbareedii mul'adhu ishee. Ara babbareedee mul'adha. Jaarsa bareedallee qaba. Nama alee ishii maamaara siivillee hin darbite ishee bareedduu ta'e. Nutti ila garuu jechuun kaahun በኋላ warning miti ማስጠንቀቂያ sitti kenna. ካሁን በኋላ jecha reefii san deebistee barreessite taanaan የሰማሁሽ ነው ደገሜ sitti deebistee lammaffaa barreessite taanaan wallaahi laazim footooshንም akkaawuntii keetillee itti agarsiise ofiisitti hin dubbadhu xoornata keessatti erga maanu xoorii keessatti erga ijoollee keessatti erga dhukkee sirraa kaasa koomentiin bichayyuu miti. Akkasi nutti hime eenyunni haga amma haga reefii irraa haasa'uu jammare jechuun rifattee natti fakkaate sillee xaxxi jettee haga amma koomentiin barreessine. እና ከአሁን በኋላ ነገርኳት እንትን ካለች ani dhukkee miti isinumatti agarsiisa. Sanuu waan gufuu nama hin qabne bobaa fakkaatu shama luuni battee nutti himi kawanna dibatan kana. Isinitti himaa bakka rakkoon qabu በጣም itti keessatti በደንብ itti aggalaallaxee isinitti hima. Ijoollee mudiin galeefii jira bakka waan biraa masxara biraa naa sila mastikaa tana nama tokko. Ah, sila miskiina tana tama nama tokko ima jira wayii nama kana moo tamiimaati sitti hima. Na tuquu keessa boo'uu keessa imimmaan kee kun tiraasii guutee tiraasiin kun jiidhee silaa wanni ani dubartii na goote isinitti hime. Taarika kiyya silaa isinitti hime. Teettanii nama hojii boottan. Ani immoo gadadoo fi rakkoo isin irratti himuun barbaadu. Ani jechuun amma hirribaa ka'e amma akkanatti ija banadhe. Amma ija banadhe. Hiriyoonni an duraan wajji ture gaayis. Amma amma bakka egaa miidiyaa banadhe namallee nama dawaawwaluu dhiisee bakka laayivillee biiziif godhe jiruun kiyyallee jijjiiramtee bakka tiktookiin kunillee gara na galchee bakka sa'aatii dhabe malee nama bar hilkaan keen fokkotte alfannoo irratti na dhaabsise gisee akkana godhu san namni jaaladhe yookiin mootu waan bilginnaa wayiitiif waan biraatiif isinitti fakkaatame gisee ana arraba akkana gochaa bahe hilkaan tiyya tana cibbuuf ture. Nama hilkaan kee bakka kanaa silaa guutuu qabaate silaa guutuu ta'e hin bareeda nama naan jedhee konfidensii na xumsiisu keessa tarame. Gisee kolfufaa gisee viidiyoo duraan hojjedhu hin beektan namni beektan. Amma dhimee alfannoor alfannoor tun godhin jedhee achumarraan dirqama meeqaa